Mee ta'e gabbee haa Karamin gabbaa. Si malee. Karamin gabbaa. Ay, lolu jirta bara. Ijoollee Yoon beekee yoo baadhee maal afaan banti mana namaa keessa teessee. Mana eenyu keessa Amala qabdi miti onneen naannoo ishee taa'e. Mana eenyu keessa taatiin afaan bane. Ati maraatuma ola fayyisa. Waa siitu fayyaadha ani maraattuudha. Maraattuudha shaarri mana sun olii gadi yoo bakka hin dhaqu dhabee bakka seen dhabee mana Ay, guyyaa lamaan gabbee kanatti siif inni yani haadha manaa taatee yani mana taa'uu feete yani. Mana taa'u beekee. Eh? Keetii Waraana dubartii. Maali intal mana keessa dhufee? Manni keenyutu kan dhufte. Si beeku mana beekan mati. Bara akka ati na beektu sin fadhuun sin jee bara si gartee mi. Gartee mi maqaan kan keetu dhagahuu hin barbaanne. Maasha Allah maasha Allah. Asittuu namni haa mudii qabatte. Oo eegee. Ay, kabajee bara. Hedduu si kabajuu jira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya dhufni jirta jira jira. Arras maal qabattanii dachaatiin jechuun keessan hin oolamu. Duraan dursee salaamtaan tiita onni irraa burqitee bakkuma isin jirtanii qilleensaan bartee isin argamtu isin jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashema harka fuunee hordoftoota daawwattoota urjiitu. Egaa urjiin yani akkuma argitan jechuudha. Dhufnee as jira waliin jira. Mee ammaan tana yaamte egaa maal akka isheen gaafachuu deemtu hin beeku. Koottuu yoo isheen gaafate. Fuula keessan duratti jechuudha waan isheen gaafachuu deemtu hin beeku. Bakka yaadtu jira maal waan yaamte bakka walumaanuu kan godhu taana. Arra hagati jechuun waan isin jeessan sirnaan na deebisu seeraan na deebisutti sillee achi ilaaluun fadhu jaasin laatu. Wanni si gaafadhu Waan nama ammas gaafatu. tartiibaan akka si gaafadhu na akka na deebisuun barbaada. Amara kaameeraa fuula kaameeraa. Kaameraa dura jiranis wanni inni fuula kaameraa duratti irraan tana si baasee waan kana si gaafachuuf deemu yaani akka fiiloon tumsi ragaa naa taatu gaafa kaan waan si kuusu ni galteechuuf jechuudha. Hojii amma kana keessa gaama ati bara osoo ni fi ni eegalin lollolteeti. Akkana waan duraa na gaafatu deemu fuula kaameeraa lama dhaggeeffadhu. Bas viidiyoo marteeti hojjechuu jirtaami. Waan yoo na gaafattes dhaggeeffadhu yookaan wal hin aarsine. Jechuun waan gartee an yookaan siif deebisuudhaaf waan danda'u yoo ta'e rakkoon qabu. La waan dandeessu ammas waan dandeessu anuu siin gaafatu ammas ati lolu jirtaachuu jirta. Ani loli na loli hin jiru sa'a ni beekta. Anna ni beektu duraanis haasawni kiyya xabiina nama hojii osoo hojjetin tun maal ottaan an jaa. Nama nan beektu maal ottaan an jaa. An sittiin dubbachuu jira malee lolaa miti. Tamaam namni na beeku faana akkamitti ni loltu naan jaa. Waan hunda goggoo nama gaafatu waa miira nama gaafatu. Haasawtu jira haasoo kiyya akka lola fakkaata. Duuba. Waan takka nama barqiimi nama wayii wanta qabu waan dirqama takka gartee mee waa akkas nama gaafattu lolaa nama gaafata. Lolaa miti anama siin gaafachuu jira jechuun gaaffii kiyya kana naaf deebisii siin jechuudha. Ammoo lola seesitti naasoo jira. Si deebisuun nagaanaan siif hin deebisa. Naaf deebisa. Wanni asiin jiru ati hagam takka na jaalatta. Jaalala tentee tana akka har'aan tana gartee naaf ibsituun fadha. Hagam takka na jaalatta kun nani jaalattaa dura nani jaalattaa dhugaan na jaalatta moo na sobda. Yoo dhugaa na jaalatte sin jaaladha jii hagam akka na jaalattu naaf ibsi. Kana kana siraa barbaada. Karaa nu yaanneeti fardiin na yaamteef. Fardi si yaamtan? Maal jechuudha? Ani sammuu kiyyaa na rabbashamu jira. Jechuun isaan rakkoon qabu tamaan. La sammuu kiyyaa na jeeqamu jira. Ani sirraa baruun fadha dhugaa jirtu baruun fadha. Na jaalattuu na jaalachuu baattu har'aan tan sirraa baruudhaaf fuula kaameraa duratti har'aan tan asitti si gaafachuu jira. Hojii. Kana yoo lafatti yeroo walii galle yaanii naaftii walii galle fakkeenyaaf kana duuba akka nama gaafii gootee viidiyoo waraabaa olii itti gaafattu hin jiru. Normaala maali? Jechuun laa musu kun dirqama barbaachisu waa kun. Jechuun kaameraa shakkalutu yaanii hin barbaachisne. Normaala. Yaanatti goggoo gaafii nama gaafatu gaafii yoo Ati bara mamaa dubbii dhaggeeffatu. Gaafii jaalalaa yoo ta'e naafaatii waliin jira fakkeenya qonna raaqaa mattuu hin jirtu yookaan immoo duraan illee wal beena waan ta'eef yoo akkasitti na gaafate dirqama kun barbaachisu. Kana sammaa kana yee atis ani waan nama jiru sitti fakkaatini na jaalatta moo na jaalattu? Naaf ibsi akka naaf ibsituun fedha naaf ibsi. Maali gaa maali naannootti teessee maali? Sitti Hayyee natti himi. Maali qoy urjii. Hafuura guddaa kana baafachuu maaltu maatu geessu? Laa bara. Waa nama gaafachuu yoo hafuura guddaa kana nama baasisite gaa tumta biraatii haa. Nama wanni karaa dhaqa bara amma waan kana rakkoon qabu amma sana. Hayyee. Garuu fuula kaameraa duratti kun dirqama yaanii kun hin barbaachisu dhaggeeffadhu. Maaltu hin barbaachisne qoy? Ani si gaafachuu kiyyaa tubbatiidha akka makka na jaalatu na jaalatu na jaalatu si gaafachuu tubbatiidha. Laa badii miti kun rakkoon qabu. Hayyee. Yaanii gosa nushi akkanumatti osoo nuyi waan akkanaa kana qaama bara dirqama naayomii asirratti osoo hin taane hojii. Hayyee. Kanas naafati waliin jira waan ta'eef kanuma na gaafatti illee dirqama barbaachisu garuu ta'ee ati qoy ammaa waan kana waan naan dhiisne mati. Waan kana maan dhisne. Ati maali waan kana maan dhisne miti bara. Takka. Maali kunoo hawlaadha eenyu ta'u amma isaa kan ulaadha. Maali isaa kan maatu ulaadha. Eenyu hin badura dhage waan isin jommatan. Na jaalatamu na jaalatu kana qofa akka naa himtu barbaada. Namni karaa isa waan banii. Urjii. Haa hawlaa waa Dirqama jaalalli dirqama hin taatu. Jaalatu dirqama. Na jaalatamu na jaalatu. Jaalatu jaalatu naan jenne. Haay. Kana barbaada sirraa. Magaalaa waan bira jirti. Maal turee turee isaa jiru. Maali magaalaa waan bira jirti? Intalli akka nyaara kutee na laaltan. Suuta ija dambareeti sagalee inti achirraan dhagoo jira. Eessaa dhaga'u? Alatti. Ala maal dhageessu? Ati maa akkatti afaan bantu? Dharaadhaan nyaati. Ammoo dharatoo maaf naqate? Yaa maali maali wanni ati akkas lolchiisu? Ammoo waan lolchiisu booda bartaati. Ati ammaa tana gaddee biyyi karaa irraa kanas. Haa gabbi deebi jechuu jirta. Ati namni waa firaa banee jiru maaf tolsi naqee? Haa ati nama meeqa mana meeqaa keeti? Ati mana meeqaati? Ati mana meeqaati? Ammoo si beekee. Ati maali? Maal akkas si lolchiisu? Ammoo firee lolchiisu maali? Ati maal feeta? Isa maal Maal? Maali? Ati maal rakkoon ta'e? Isin maal eessaatti lolchiisu? Ishiin beektaa? Isin moo maaltu beeka? Isuma qaama. Isa maaltu beeka bakka irraa deemtu beeka? Amma si beeku bakka irraa deemtu. Isuma taa'ee. Haa. Oga taa'ee. Yaa namni muraasu diimee maal walii qabdan? Maal walii qabdanii? Yaa hin amman. Adamee isaa dhufte beekti. Bakka fadheen dhufe obboleettii ta'eeti na gaafatu hin dandeessu maal taatisitti? Isin amma maal taate maaf si lolchisa maal ati maaf si maal si lolchisa? Ammoo waan lolchisu moo angaltee misi galchu dhimma waan lolchisu natti hin dubbatin. Anaatu gabbaa harama gabbaa mana kee teesseeti Sitti hin beekamne. Uummanni keeti Keeti. Laa mana keeti. Sumali amma dubbii wani maal ta'a? Hayyee. Hoggaa itti waan. Maal intal maal akka maal akka qabdatu? Na beektu moo si beekata? Eenyu isin sa'aan tureenyu lama. Yoo dhukkube yaa Laa jechuun tureenyu lama ta'ee kuma jechuun hojii naannoo tureenyu leessi. Isiin tuma intal maal teessee afaan bantittee nyaara kuttee nalaatti maal jechuun ani gaafsi tuma itee maa nyaara kuttee nalaatti dhalaa dhalaa jirtaan nalaatti sun fadu. Ijaratti ani ijaratti baastee wanni gartee nyaara walitti guduunfitee ijara Deemee baastee. warri naannottee guddina guutuuf hin jirtu. Wanni naannottee guddina guutuufi afaan jabaattis namoota bitti narraa deemee. Mee kan gabbee haa. Harami gabbaa. Harami gabbaa. Ay lolu jirta bara. Yoo beekee gaafa baadhee maal afaan banti mana namaa keessa teessee. Mana yuunivarsiitii. Mana yuunivarsiitiin afaan bane. Ati maraatuma ola fayyisa. Raasiitu fayyaadha ani maraatudha. Maraatudha shaarri mana sun olii gad deemu bakka hin dhaqu dhabee bakka seen dhabee mana. Ay guyyaa lamaan gabbee kanatti siif inni yaani haadha manaa taatee yaani mana taa'uu feete yaani. Mana taa'uu feete. Keetii Maali intal mana keessa dhufee? Manni keenyutu kan dhufte. Si beeku mana beektan mati. Baraan akka ati na beektuu sin fadhuun sin jee bara sii galtee hanqartee maqaa kan keetu dhagahuu hin barbaanne. Maasha Allah maasha Allah. Asittuu namni haa mudii qabatte. Hedduu si kabaju jira kan gabbee. Yaa fi yaa hin dhusin har'a. Gabbaasi eessitti gabbaasila. Yaadni kan kee. Eessitti gabbaasi. Eenyu na fide? Mana isaatiin dhufeemi? Mana keetiin dhufeeti? Manni mana keeti la dhaabbatu kee jammaa kana la nama dhufee jammaa kana hin taa'u. Maal yaaneeti maal adda bitatoo gattaa gattaa deemna adda bitatoo maal isii moo isii maal biyya haa fi isii isii biyya haa maa afaan itti bantee isii biyya haa maa afaan itti bantee haa inni maal maal isii itti naannoo dhufee taatee maal eessaa dhufte isii dhaan isii beekni beekaa isii yoo inni beekee isiin garteemi naasii wal beeknaa isiin kun wal lola qabaanne afaan battu sin beeku maaltu sitti naa jira maaltu natti osoo jira haala fi daakina jira. Raamaan sii taa'aa jiru dhufe. Daakina jira. Kabajeemee hin taa'e. Ihtiraama fi qorichi. Maal na qabdati? Waan na qabdu jira moo? Jaarsa fira jaaladhe moo? Maal maaf afaan bantati? Jaarsa fira jaaladhe moo sa'aatu jaarsa fira isa bira nagalaan afaan bantaan ta'e? Jaarsa fira sa'aatu. Us ati jaarsa fira. Jaarsa fira moo akka? Sa'aati sa'aati firaan jaarsa fira. Duudara wal kaayyadaadha wal gabbaafadha. Wal gabbaafadha. Hayyoo maal lolchisu maal? Yoo ni jaalatta si jaalatti. La si jaalatti ni jaalatta. Moo kanaaf si biratti na gabaan ol seentee afaan batti moo? Maal isi? Inni si na qabdu ni jira. Naasitu wal beekna. Dhimma isin irratti wal galtanii osoo wal fidan hin beeku guyyaa lamaan kanatti wal gaafadhaa waliin gabbaadha. Waliin gabbaadha. Maal eessa gabbaadha? Duudara kaayyadu gabbaadha. Atis fuudhee na. Manni mana arabaati bara biitti. Maalis Wanni ishii dabartuu maal ati guyyumaan lamaan kanatti manarraa gabbee Guyyaa lamaan- fidatte. Qabatee argaa tana. Waan kanaaf kan hin dhageenye. Kan hin fedhi maa akkamiin fidda? Maal beeti ishii dubbistee naaf ishii maal akka walii qabnu dubbistee. Maaliif hin dubbise waan ishiin jechu jirtu dhaguutiin jira saamee kan dhaabbatu jira. Dhaabbatee maal dhaggeeffataa ree? Jaarsa hin taane ni maal dhaabbatee dhaggeeffataa ree? Jammaa. Jira waan acalis naa dubbi naa Ee dubbi. amma barammaan tanaan tolli ani haararraa dhufeetiitu hamanaa baafete yaani. Laala maati na dhagee. Hayyee. Jaartiin qabu jechuun Jaarti haa jaarsitu jaartisaati. Lakki ati. Oga jaartii qabu jee mana kana si fide naan jettu ati jaartii isaati. Laa ati jaartii isaati lakki. Laa an jaartii isaa kan ta'e na bartallee. Ayyee. Tamaam yoo dhagollee baattee beekullee baatte ni dhageessaa ni bartallee an jaartii isaati. Akkam si Waa'ee ammaa Saniif eegi jaarsa kan kee ta'e Ayyee. an jaarsa kiyya amti sirraa dhaabbadheetiin jira amma ishee galma waa. Ah, jaarsa keeti. Haa isaa ati jaarsa isiiti. Yoom yoo yoom ol fuudhuun maal sana na feera turre guyyaa sana. Ni dhufaa yoo sana mana na feera. Maama ta'a dhufu. Dirqama si beeksisuu fedhaa silaa. Laa dirqama guyyaa na fuudhu si beessaa. Guyyaa na fuudhu si beessaati guyyaa sana humsiif ni moo yoo siin himnellee. Yaani gana si fuudhe moo si fuudhee ture. Ammoo wal fuudhillee deebinee wal fuudhallee fuula kee duratti illee. Otoo si fuudhee silaa akkanatti jecha reefa haasoo jirtu sana haasoo jiru ta'a. Dirqiidhaan akka si jaalatu maal Waan beekte haasa jechuudha. Kabiraatu hedduu jiraa miidheedhaan. Amma intaltu maal asii jirtu obboleessa kiyya. Naaf sana garteemi. Naaf isii wayii bu'uuraatu jiraati kabajaan takkaa baasi. Waan ati fiddootu hin jirre bar. Sii galteemi. Simale, Wanni ati simale. hin jirtu maqaa kana hin dhahin maqaa kana hin kaasin sii galteemi. An jireenya kiyya natti taphattee jiru akka namaa ganna gootee wanni gartee miti. Amma guyyaa lamaan yoo mana fiddu hin jirtu. Sii galteemi. Ishii kana maal hangaa Fayyuu naa gabbaase obboleessa kiyya sii sii hin beeku ani. Ammoo eegee nama Sii fi ishii hin beeku kanarraa gabbaase. Waan ati amma dura na godhuu turte san sa'a ammaa kanatti sirraa hin dalagin isa jechuutu kabajaan irraa gabbaase odoo kabajaan nu jidduu jirtu. Hedduun si qabu jira. Namni akka alaa seenu mucoon tuni keessummaadha. Maal walii qabu? Keessummaan nyaatu isaan keessa. Osoo haati hin barin osoo nun dubbisiin namni tokko akka alaa seenee nagaa nama gaafatee waan nama bas nama dubbisa. Akkoo isin yaani mucoo. Ee lafa hattuudha isin jechuutu waan hattummaan isin qabee Hattuun ati tasuma malee. Anaa hattuudha. Hattuudha gaanii. Yeera. Akka walitti dhuftanitti walirraa fudhadhaadha amma ishee gadi nu baaseetu waa hundaaf. Sama maal asii jirtu jennee ajaa'ibu jirtu. Aboo afaan kan kee walii qabu. Wanni isin jeeqatee ni beekta fida nama si'a. Si qofaa miti godhanaa hundi akka mandaluu turte goluma duraan dhufte si galteemi. Haay. Kai gooni keessaa isaa. Karam deemare? Taa'aa jira bara akkattiin gartee akkanatti sirra ciisaa kan irraa gabbaase. Onni qotu. Kootu hin Kootu hin Asirra gabbaas. Kai gabbee. Gabbaas. Qotu Anaa fi isii akka walii bu'uuraatu jira gabbaas. Qotu. Ha ishii gabbaase ishii gabbaase. Anaa gabbaa. Anaa gabbaa. Gabbee iyyaan jiraami. Kana balaa. Hai akka koo sirriitti na dubbatu jiru. Ani gabbaa yaa fi gabbee talaan. Kai Kana gabbaase. balaa basaa qotu miti. Gabbaase iyyaan. Ani eessatti hin deemne eessan dhaqa. Eessan dhaqa yaani. Kai gabbee. Gadi baa. Eega gabbee kai. Eenyu si dubbatu balaa si dubbatu. Gabbaasa gabbaasa. Gabbaasa takka. Yaa. Takka gabbaasa gabbaasa nana gabbaasa. Hai. Ati gabbaasa nana gabbaasa. Baas hin taatan. Nuti wal. Tooraan mana Nuti wal si taa'e. Bulaas hin taatan. Jechoota ammoo yoon asitti sana waan dadagin. Ati moo. Gaafa magaalaa kan simaa qabaa magaalaa sana simaa qabaa jettee sin eeggadhaa. Maashaallah aleesh.